Abiyyi yaalii ajandaa jijjiiruuf taasisaa jirudha. Uummanni qabsoo kan gochaa jiru dhimma mirga isaatiif kan inni gochaa jirutu jira. Ajandaa ta'ee addunyaa irratti beekamtii argatee ajandaan uummataa uummata keessa deemaa jira. Ajandaan uummataa sunis ogeeyyiin fayyaa kan tolchaa jiran, sosochii isaan godhaa jiran, barsiisonni, seektarri biraa, jiraattonni magaalaa, baadiyyaa, dhumannee, beelofnee, dheebonnee, karaan hin jiru, qorsi hin jiru, dhumanne kana booda mootummaa kana jala jiraachuu hin dandeenyu jechaa jira uummanni. Beelofnee bakka kana booda ofirraa kaasna namicha kana jechaa jira uummanni. Abiyyi ajandaa kana jala dhaabbachuu dadhabeetu ajandaa kana akka ta'etti jijjiiruuf yaalaa jira. Ajandoota inni ittiin jijjiiruuf yaalaa jiru keessaa tokko waa sadan tokko irraan dubbadha. Tokkoffaa TPLFin haquudhaaf yaalanii ajandaa tolchuuf godhanii ajandaa ta'uu dide wanni sun. Amma waa'ee TPLF mircaa maaloo irraa haqnee maaloo dhadhanii yeroo darbe haasa'anii namni bituu dide. Amma dubbiin sun ajandaa waraanaati gaama wanni isaa. Sanatti fayyadameetu ajandaa mana keessaa ibiddatti qabate sana isatti bishaan naqee ajandaa biraa mataa namaa keessatti gashachuu namni waan ajandaa biraa irratti akka godhuuf haasa'uuf yaalii godhamtu jira. Garuu jalaa fudhachuu dide. Tokkoffaa TPLF haqee dhiisee wanni sun waa'ee TPLF waan wanni godhu miti. Biltsiginnaan mataan ishiitu paartii seeraa alaati. Haa ta'uuti garuu walii galteen Pretoria jedhamu sun walii galtee addunyaati. Seera addunyaati. Akkaataa seera addunyaa sanaatiin TPLF seera qabeessa dhee Abiyyi waliin hojjechuudhaan mallatteesseera. Pretoriyaan ammallee hojiirra jira. Haa ta'uuti immoo as fiigee dhufeetu boordii filannoodhaan haqaatii ani waan barbaade bakka mari'adhee deebiseera dheen isinii deebisadhee ajandaa gochuuf yaale. Garuu ajandaa ta'uu dide. Uummanni irraa bituu dide. Tokko kana. Sun jalaa du'e. Ajandaa ta'uu dide. Lammaffaan agarsiisa dirooniiti. Diroonii. Abiyyi kaleessaa waa'ee diroonii kanarraa sirbaa ture. Ajandaa jijjiiruudhaaf jechuudha. Ajandaa uummanni beelofne, dheebonne, rakkanne kana booda Abiyyi bu'inurraa jechaa jiru kana isa diroonii fideet waa'ee tiriitii wanni gochuu agarsiisa diroonii godhe kaleessa. Waa'ee agarsiisa diroonii kana waanuma kolfaati gaa wanni sun. Tokkoffaa qorqorroo 1,500 finnee jedhan. Qorqorroo 1,500 kana finnee kireeffannee agarsiisnee isaan kireeffannee jedhan. 1,500 diroonii viidiyoo waraabdu fi kaameraa kaaftu kana 1,500 finnee agarsiifnee jedhan. Kuni ajaa'iba. Kireeffatanii fidanii tokkoffaa dirooniin kun diroonii waraanaa miti. Diroonii waraanaa Abiyyi qabu 10 taatu. Ishee kan inni baayiraaktarii Tarkii fi kan Chaayinaa irraa Wing Long jedhamtu tokko 10 taatu walitti diroonii waraanaa Abiyyi qabu. Inni amma kan inni jedhu waliin makee diroonii jedhee xawwanaaf badee diroonii kireeffateetu diroonii suura kaasan biliclicii qilleensa irratti agarsiisan kana amma ijoolleen wanni fiilmii hojjettu diroonii 5 10 qabu. Ijoolleen maal finfinneedha ijoolleen fiilmii diraamaa hojjetan diroonii kana mataarra oofaa qabu. Biiroonuu finfinnee keessaa diroonii biiroonuu bira bitataa jira. Amma diroonii isaan jedhan kana 1,500 qorqorroo walitti qabanii kireeffataniitu agarsiisan. Suni ajandaa jijjiiruuf jedhanii waanuma hin jirre jira jedhaniitu. Tokkoffaa viidiyoo waraabuuf, kaameraa waraabuuf, diroonii amma kana maalikee maa kireeffatanii horii amma kana maa dhangalaasu Abiyyi biiliyoona 10 doolaara biiliyoona 10 masaraattiin ijaarrata waan ta'eef dhimma sana hin qabu. Namni beelaa'ee dhumaatu jiru UAE naa kireessi yookaan immoo UAE irraa, Chaayinaa irraa, Singaappoor biyyoota garaagaraa irraa doolaara guddaa kaffaleetudha kan inni kireeffatee agarsiisa kana godhu. Anamma maaliif waan kana godhee irratti xiyyeeffadha? Maaliif kana godhee ajandaa jijjiiruudhaaf kana godhe? Amma dubbii diroonii kana gaafan jedhu maala yaadadhee kanaan dura Abiyyi Ahmad duumessa gara roobaattan isinii jijjiira uummata Itoophiyaa jedhee kan inni
diraamaa hojjete tokko ni sobadha waanuma hin taane ajandaa jijjiirsisuudhaaf godhe jechuudha. Ajandaa guyyaa tokko kan hin taane ajandaa hudhee isa qabe kana ajandaa jireenya dadhabne deebii barbaanna jedhee ogeessi fayyaa qabsootti jiru kana qara dabarsuudhaaf ajandaa daayivarshiniidhaaf waan kana godhe Abiyyi. Malee Abiyyi inni bakka akkasuma waa'ee kuma bokkaasniif roobsaa abshiraa bakka kana booda warri bokkaa dhabdan godinoonni bokkaa dhabdan ani isinii dhufeera isinii farroobsaan Abiyyi Ahmad jedhee yeroo sana haasa'e akkuma kana yeroo hunda sabbar zeenaa isaan hojjetan biyya sana keessatti Abiyyi sabbar zeenaadhuma hojjeta bakka waan soba bakka baarbarraa geenye sabbar zeenaa jedhaniitu biyya sana keessatti hojjetu. Nadaajii baafne sabbar zeenaa jedhaniitu hojjetu. Wanti hundi sabbar zeenaadha. Sirba tokko sabbar zeenaa eenyu sirba baan ta'e sirba baasee jira. Sabbar zeenaa jedhee. Rakkate namni sabbar zeenaa Abiyyi kana. Soba waan ta'eef jechuudha. Amma dubbiinsa maaliif dhufee dhagam? Tokkoffaa ajandaa jijjiirsuudhaaf. Uummata bal'aa ajandaa ofiirraa gara ajandaa Abiyyiitti akka ce'u gochuudhaaf. Uummanni garuu harkatti dideetu lak Abiyyi. Ajandaa diroonii qorqoorroo kee fuduu badi. Nuti ajandaa qabna. Ajandaan keenya ajandaa jireenya beelaati. Ajandaa beela kee baana. Dheebuu keessaa baana. Karaa dhabne, jireenya dhabne, barnoota dhabne, uummanni dinagdeen nurratti kufe. Guyyaa guyyaan nadaajiin dabala, waan hunda dabala. Jiraachuu dadhabne ajandaa isa kanatu Abiyyi nu dheera. Inni kun hin dhaabbatu Abiyyi Ahmad. Diroonii qorqoorroo walitti fidee suura kaaftee maal agarsiistee galgalaan inni akka kanaan jiru. Darbeera yeroonsaa. Hin darbee barri atitti waggaa 10 dura waan akkas akkasii kunaan hojjetamu. Hin darbeema. Namni ajandaa Abiyyi uumeen ajandaa uummataarraa xiqqoo tokko achi jallatu tokko hin jiru kana booda. Uummanni ajandaa isaa qabatee deemaa jechuudha kana booda. Kanaaf ammanni kan inni jechaa jiru qorqalbii hawaasaa kana jijjiiree gara ofii sarara isaa keessatti gashee achi keessatti akka namni daakuuf no jedhaa jira uummanni. Hin beelofne uummanni waa'ee beelaa waa'ee ogeeyyii fayyaati amma namni kan raasaa jiru waa'ee barsiisaati jiruuf jireenya barsiisaati jiruuf jireenya hojjetaati jiruuf jireenya jiraataa magaalaati jiruuf gadadoo qonnaan bulaa keenyaati kan uummanni keenya irraa dubbataa jiru jiruuf jireenya isaa kaleessa kabajaan ol sifidee sana kana tarra fixaa jirtu sana irraa dubbatamaa jiru. Ajandaan jijjiiramu jiru ajandaa haqaa qabatee deemaa jira uummanni immoo. Waan Abiyyi olii jallisu hin jiru. Kanaafuu hin kasaaree jechuudha. Qorqoorroon inni agarsiises kisaaraadha. Kisaaraadha. Irra caalaa garuu qorqalbii uummataa caalaas kan inni xiyyeeffate jira. Maayinni diroonii kana yeroo jedhu ajandaa waraanaati la. Eenyuun sodaachisaa, eenyuunti haamlee horaa, namoota inni ergatu dabballoota isaatti haamlee horuudhaaf. Dabballoota Abiyyitti haamlee horuudhaaf ilaalaa kunoo nugusti keenya akkattiin diroonii 500,000 hiriirsise jedhaniitiin wuskii galgalaa tokko ittiin akka dhuganiif. Namoonni isaaf wanni jedhanis haamlee godhatanii dhaqi du'e yeroo inni dhufu dhaqee akka namni du'uuf. Kana kan inni godhu. Kana keessatti psychologically warra ofii ergatus shawwaduudhaaf akkas godha. Maal Abiyyi yeroo inni shawwadu kwaachee wada ko bakka waamuma shawwaduuti waan inni hojjetu. Deeggartoota isaas hin shawwada. Uummata bal'aa shawwaduu barbaada. Uummanni immoo inni shawwadamu. Faarsee bulaa qofatu nu faarsee bulaa nu birrii ishii nyaatu sanaafidha kan inni onneen wallee hin beeka faarsee bulaa. Hin beeka. Raayyaa miidiyaa Abiyyi bobaasu hin beeka waan Abiyyirraa waan elmatu wayii qabaa fi ishiidha afaanitti nyaatuuf gadi bahee haasa'a malee namti amma dabballoota isaa ijoollee dirqiidhaan fuudhee waraanatti hin ergu kana. Kunoo diroonii amma kanan hiriirsiseedhee kan inni agarsiisu diroonii qorqoorroo diroonii viidiyoo fi suurattiin abbaan barbaade mandara keessa ammaasiitii namni $100 $50 fa'iin diroonii akkasii akkatti qilleensarra oofaa oolu ijoolleen asitti. Ittiin taphatti ijoolleetu diroonii Abiyyi amma ittiin amma wanni akka addaatti bakka ittiin wanni jedhu gowwomsuudhaaf deemu kana. Kanaaf diroonii waraanaa Abiyyi xiqqoo hin qabu. Isatti wanni gochuudhaaf amma kun frustration desperationidha. Desperate ta'eera Abiyyi.
baay'ee eenyus wanneedha diroonii akkatti agarsiisee warri kaameeraa hojjetu warri fiilmii hojjetu itti kolfaa biyyi. Jarri beeku waan ta'eef piikcharii akkaataatti kaasan qilleensa irratti warri fiilmii hojjetan qilleensa irratti kamitti akka wanni hojjetan sirriitti beeku jarri. Namichi kun maaluma waan borganama waan isatti kolfisiisu maa godha jedhanii itti kolfisan. Warri ogummaa sana qaban. Artificial intelligence ammaa biyyoonnee kana dhiisa. Dhumaa kan qabu sun. Qorqoorroo walitti qabanii wanni isaanii hiinsaa afaan onneedhaan. Kanaaf ammaa wanni lolli karaa waraanaatiinis abiyyirraa dhaabbatu hin jiru. Qabsoon hundumtuu itti fufaa jira. Uummata isa ija itti babaasee abiyyiin masaraarraa harka isaa qabee akkatti rarraasee darbatu kana sodaatee jira abiyyi. Isheedha ajandaa sana jijjiirrachuu qaba. Abiyyi du'ee badee. Ajandaa kanatti kennan biraasiin uumama gidduu kana keessa. Waan biraasiin dhama'anii ma fidu ajandaa. Ajandaa garagaraa isinii fidu. Namni harkaa fuudhee bitatutu hin jiru malee. Ajandaan uummataa tokkumadha. Kana booda jireenya gadadoo uummata kanaatu dhaabbachuu qabaadha. Duuti uummata keenya irraa dhaabbachuu qaba. Waraanni uummata keenya irraa dhaabbachuu qaba. Fixiinsi abiyyi uummata keenya irratti gaggeessaa jiru hin raawwata. Isa kanatu dhaabbataa jechuudha amma deemee. Ajandaan uummataa kanaan jijjiiramu taasisumaa hin agarsiisu. Diroonii qorqoorroo suuratti hin kaasan bakka adda addaatti walitti qabee kireeffatee agarsiisuudhaan ajandaan uummataa daayivarti ta'u hin jiru yaa abiyyi. Kanaaf eenyutu narratti maaloo godhaa maaloo akkuma waan barbaade mariisuu dandeessa dabballoota kee. Garuu adoontiin kana booda waan humna hin argattu kana booda. Ajandaa sirraa bitatu namni hin jiru. Wannati shawwad kwaachee jettus dhaabbatee jira jechuudha. Kanaaf ajandaa waraanaa uumuudhaaf hin dhama'a abiyyi. Takka ulaa galaanaa hin jedhaa, takka TPLF'n wal waraana jedhaa, takka maalii jedhuu danda'a. Waan adda addaa godhee sana jala dhokachuu barbaada. Abiyyi yeroo hunda waraana jala dhokataa jira. Wanni uummanni keenya baruu qabu ajandaa waraanaa yeroo kaasu abiyyaan ekspertii waraanaati jedhee waan yaaduu fi waraanni na fayyadadhee yaada abiyyi. Waraana jala dhokateetu jiraata yeroo hundumaa. Amma dubbiin filannoo sobaa tokko bara dhufu gaggeessu. Filannootti sana akkamittan ce'aadhees immoo ajandaa wayii uumuu danda'a abiyyi. Filannoo ishii bara dhuftuu sanaaf amma diggisii godhaa jira bilchiginnaan kun eenyutu naa dorgomaa filannoo sobaan gaggeessaa. Isheedhaaf qophaa'aa jira. Haa ta'uuti ishee jala akkamittan darbaa ishee immoo maaliinan shawwadaani jedheetudha yaada abiyyi taa'ee. Shawwaduudhaaf maal shawwada? Soo isheedhaafis ajandaa adda addaa hin uuma ajandaa waraanaa yookaan dheeressuu yookaan waan ta'e gochuu achi fageessuu waan tokko gochuu yaala ajandaa waraanaa jala dhokachuudhaaf yaala abiyyi garuu natti hin fakkaatu. Ajandaan inni biraa ittiin ajandaa daayivarshiniidhaaf abiyyi fayyadaa jiruuf inni dhumaa ajandaa gandummaa ajandaa amantii fayyadamuu barbaadaa jira abiyyi. Amma gidduu kana keessattuu Oromoo fi Oromoo gidduuttis sabaaf sablammii gidduuttis ajandaa gargar qoqqoodu akkasitti diizaayin godhaniitu beera wedeennati Iinsaa fi Daani'el Kibrat faa kana qabatanii deemaa jiru. Abiyyi saba amma Oromoo keessatti ganda gandaan akka namni wal lolu gochuudhaaf waan kana irratti dhama'aa jiru. Amma gidduu kana Adaamaatti wanta mul'atutu jira. Abiyyi wanni inni gochaa jiru. Kanaan dura Oromoo keessatti godinaan Oromoon akka adda adda qoodamu baay'ee dhama'aniiru. Harkatti kuffise malee uummanni Oromoo. Gujii Boorana jedheetu wal nyaachisuudha yaalee uummanni harkatti kuffise. Shawaa Wallagga jedheet harkatti uummanni harkatti kuffise. Amma immoo Tuulamaa fi Arsii jedhaniitu Adaamaa irratti diraamaa wayii godhaa jiru. Isa uummanni harkatti didaa jira. Amma maaltu jira? Jara keenya Abiyyi kumaara abiyyi harkatti nyaatameera. Namni gandaan wal qoodee abiyyi tumsa godhu takka hin jiru. Amma eenyu abaluun iddoo akkasiiti abaluun iddoo akkasii dhufe kanaaf nurratti duula abaluun immoo ganda akkasitti dhalate kanaaf nurratti duula kisaaraa keessa jirta abiyyi.
Ganda akkasitti waan dhalateef ciniinnateen irratti dubbata. Kisaaraa keessa jirta Abiyyi. Abiyyi ganda hin qabu. Abiyyi gosa hin qabu. Abiyyi amantii hin qabdu. Hattuun wal guurtee jala yaatus gandas amantiis gosas hin qabu. Oromoon tokkodha. Gosa immoo qaba Oromoo. Godinni garaagaraa jira. Godinni bulchiinsaa hedduu jira. Oromoon gosa babal'aa gurguddaa kabajamaa qaba. Rakkoo sanaan qabu Oromoon. Horizontaalii walitti buusuuf dhamaata. Maal eessaa yaa dandeessa? Oromoon lafa kamittuu haa dhalatu Oromoodha. Mirga Oromoo waltumsa Oromoon. Kana gargar kutuu hin dandeessu ati. Simiti kan walitti fidesi simiti kan addaan baasuus. Yaaltee tamma dandeessu adda baasuudha. Godinaan nu qooddee waa hunda gara sanatti tolchuudhaaf yaaddeedha. Dabballee keessatti utuu nafiin godinaan ijaaramaa jirti. Dabballee ofii ajaju keessatti illee tokkummaadhaan dhaabbadhaan jiru barame. Dabballoota Arsii gar tokko, dabballoota Tuulamaa gar tokko, amma boodatti Shawaalee iddoo tokko kaa'e, amma Moshiyyuu Shawaalixaa fi Salaalee adda adda baaseetu ishiin wal irratti akka isheen dabballee keessatti isinii akka haasaa jira baay'ee. Dabballee keessatti gaafa kaan Wallaggi diina kooti jedhame. Wallaggi keessatti diina kee ta'e. Qaabsaa'eetu barcumarra kan si kaa'edha Wallaggi. Ganda maalii qabdaa biyyatti? Ganda maalii himattaate? Gosa maalii himattaate? Amantii maalii himattaa biyyatti? Tasuma Oromoo keessatti gosa Oromoo keessa hin jirtu ati bara. Hattuun gosa hin qabdu. Hattuun bakka hedduu jirti. Hattuun gosa baay'ee keessa jirti. Asis achis iddoo hunda'uu jirti hattuun. Hattuun garuu gosa hin qabdu. Garuu gosa jala dhokachuu barbaaddi hattuun. Shirtuun amantii jala dhokachuu barbaaddi. Shirtuun Oromoon gosti Oromoo hundi wal utuba. Tokkummaa qaba. Wal kabaja. Qee waliiti. Har'aati dhuftee Maccaaf Tuulama gargar baasuu hin dandeessu. Har'aati dhuftee Arsiif Tuulama gargar baasuu hin dandeessu. Har'aati dhuftee Sikkoof Mandoo Gujiirraa gargar baasuu hin dandeessu. Gujiif Boorana gargar baasuu hin dandeessu har'a. Barcuma keetiif jettee sabammoo wal nyaachisuu hin dandeessu. Uummanni sirraan bitatu seenan jechaa jira Abiy. Inni geessa oo ta'e. Inni geessa Oromoon tokkummaa isaa kana dhiigaan sararate namana. Akkati sarara hattuu mandara keessa magaala Shaggar jedhamu ijaartee achi keessatti nama wal nyaachisuudhaan deemtu kana miti. Gama tokkoon Oromoodhaanii fi saba biraa wal rukuchiista. Diina Oromootti baay'ista. Gama tokkoon Oromoo keessatti immoo gandaan wal qoodaati wal gandaan asirraan tokkotti waan biraa dubbatta asiin immoo akkasitti qumaarri kee sirkaatti nyaatameera. Namni kana booda qumaara kee tokko sirraa bitatu hin jiru. Gandi hunduu ganda Oromooti sitti nima. Gandi Oromoo hundi immoo si buqqisa irra. Oromoon waliin jira. Tokkummaan Oromoo akkati yaaddu sana miti. Akkati yaaddu sana miti. Yeroodhaaf karaa dabballoota kee waan baay'ee gooteetta garuu akkati yaaddu sana miti. Abaluu fi abaluun iddoo akkasitti dhalate abaluun immoo akkasii ganda akkasiiti kanaaf narratti ka'u. Ganda isa kamtu callisee si ilaalaa jira. Natti himee Abiy. Ganda isa kam keessaa ati nama ajjeesne nama rashanne. Natti himee. Gandi Oromoo hundi dhiigaan uffiftee bara Abiy. Ganda Oromoo hunda dhiiga uffachiifteti Abiy. Ganda Oromoo hunda diigdee baqataa goote. Ganda Oromoo hunda keessatti rashantee boollatti awwaalte. Gandi kamidha kan ati si deeggaru? Maka ganda jala dhokachuu hin dandeessu Abiy kana. Wanni ati waa'ee gandaa odeessitus dhumatee jira. Kanaaf uummanni keenya sirratti dammaqee jira. Dabballoonni qoshaashan ganda keessa olii gad deemtee horii muraasan wanni gootee hunda isaanii
guyyaa dhiyootti gadi nan baasa. Hunda isaanii tokko tokko waan dabballoonni si jala yaa'an hojjetan isaan godhan tokko tokkoon gadi baafna uummataaf. Hin baafna gadi. Mandara Oromiyaa keessa mootummaa baluuti jetta. Mootummaa Shimallis ergamtuu Abiyyi Ashaangulliiti achi kaa'ate ganda maaliiti? Ganda maalii qaba Shimallis? Araarsaa Mardaasaa ganda maalii qaba? Faashistiin ganda maalii qaba? Dhiiga namaa tuutanii jiraatu warra. Ganda maalii qabu jarri kun? Waa'een gandaa dhumateera. Waa'een gandaa kana booda Abiyyi irratti ittiin dalagatu hin jiru. Namni waan sana fuudhee deemus hattuudha. Warra ganda jala dhokatu, warri amantii jala dhokatu hattuudha. Oromoon tokkodha. Galmi Oromoos tokkumadha. Oromoon amma bilisummaa isaa argatee qe'ee qabeenya isaa irratti abbaa ta'ee abbaan fedhe dhufee isa ajjeesee isa gombisee amma hin deemnetti haga sanatti qabsaa. Haga bilisummaa mana isaa keessa qe'een hin gubanne kamtu jira? Qe'een Oromoo barbadaa'eetu ganda maalii odeessita Abiyyi? Namni waa'ee gandaa kee bitatus hattuun akka kee waa'ee gandaa hin beektu. Kanaaf waa'een gandaa, waa'een amantii fi gosaan Oromoo adda adda baasuudhaaf dhama'an waan yeroon isaa irratti darbe waan faayidaa hin qabne. Kana booda isa dhiisisa waa'ee gosaaf amantii dhiise. Siyaasaanuu namni Oromoo keessa gargar ba'u kana booda hin jiru. Ergamtoota keerraa kan hafe hundu xiyyeeffannaan isaa Abiyyi Ahmadiif sirna isaa irratti ta'eera. Kana beekadhu. Namni hundi kana booda namni dalga odeessus hin jiru. Waa'ee beela keessaa ba'uuti kan haasa'aa jiru. Waa'ee gidiraati kan haasa'aa jiru. Waa'ee cunqursaa ati gaggeessaa jirtuuti kan haasa'aa jiru. Isa keessaa immoo hin ba'a uummanni kun. Akkamitti ba'a? Waanumatti gootuutu isa baasa. Waanumatti gootuutu isa baasa. Akkamitti baata immoo as keessaa akkamitti furuu ari'amtee baata? Atis hin beekta. Karuma dhufte sanarra baata. Hin beekta karaa dhufte sana. Warruma si fidee si ergamu jechuudha. Fagoo ilaalin. Isa fagoodhaa dhufanii kaasu dhiisi waan akka kana. Dhiisuma si fideetu si ari'ata. Qe'een Oromoo, mandarri Oromoo hundi dhiiga dhabarama. Qe'een Oromoo hundi beeladhama. Qe'een Oromoo hundi buqqaatiidhama. Namni callisee si ilaalaa jiru hin jiru. Si buqqisa. Wanni ati jala dhokattu, ajandaa ta'ati uumtee ittiin jala dhokattu tokko hin jiraatu kana booda. Ajandaan ittiin taphatamu, qumaarri dhumateera. Sabaaf saba walitti buustee, Oromoof saba biraa walitti diinomsitee innis raawwateera. Oromoo gidduus rakkoo uumtee innis raawwateera. Oromoo gidduu rakkoon hin jiru. Hattuutu waa'ee kanaa haasa'a mandara kee olii gad deemee. Hattuu, shirtuu. Qe'een Oromoo hundi qe'ee Oromiyaati. Qe'een Oromoo hundi qe'ee Oromiyaati. Qe'ee Oromooti. Oromoon walumaan qaba. Manni Oromoo hundi mana Oromoo hundaati. Qabsoon Oromoon gaggeessu kan Oromoo hundaati. Malee mandarri kophaatti bilisa ba'us hin jiru. Mandarri kophaa isaatti gabroomee hafus hin jiru. Kana beekadhu. Mandarri Oromoo walumaan bilisooma. Mandarri Oromiyaa hundi walumaan bilisooma. Gaafa ati buqqaatu ni agartamu. Bilisummaan Oromoon itti bahu kana booda atuun agarta. Kanaafi ajandaan ati ittiin jijjiirtu hin jiraatu. Ajandaan jijjiiramus hin jiru. Kana booda ajandaa tokkitti jira. Ajandaa gara kabajaatti deebi'u uummata keenya. Uummanni keenya kabaja isaatti deebi'a. Uummanni keenya beela ati harkaan uumte keessaa ba'a. Dhukkuba ati harkaan uumte keessaa ba'a uummanni keenya. Balaa ati irratti uumte keessaa ba'a uummanni keenya. Yakka ati guyyaa guyyaan irratti hojjettu keessaa ba'a uummanni keenya. Kanaaf uummanni keenya ajandaa tokko qaba. Ajandaa bilisummaa, ajandaa
si geggeessu isa qofaa qaba. Ajandaan ati ittiin jijjiiruuf yaalii ati gootu hundi isaa faayidaa hin qabu siin jechuufan jechaa jira. Ajandaa ati yeroo yeroon uumtee uummata kana qara dabarsitee umrii aangoo kee tursiifattus hin jiraatu. Hin buqqaaftaa ajandaa jijjiiruu barbaada. Hin buqqaaftaa abaluu si buqqaaseetta. Hin ajjeeftaa abaluu si ajjeeseetta. Sabaaf saba wal nyaachisuudhaan waan ati hin goone hin jiru. Jala dhokatte kaa sana jala. Oromoon dalga odeessa waan ta'eef ati immoo jaarsa araaraa taata. Dhukkubni waliigalaa biyya sanaa Abiyyi barse. Sitti dubbataan jira Abiyyi. Dhukkubni waliigalaa biyya sanaa suma dhammoo kan kana hunda isaa uumu. Karaa utuwaa hunda qabdu si dhiyaatee hin nyaadhu jettee kan damma kana muuxadhu kan didee hadhaa kanatti of seensisedha. Hin deemtaa jechuudha. Kanaaf uummata keenya akka waliigalaatti uummanni keenya qabsoo isaatti fufaa jechuudha. Qabsoon ogeessota fayyaatiin eegalame seektaroota biraattis darba. Uummanni bal'aas didaadhuma jira. Didaadhuma itti fufaa jechuudha. Qabsoon lafa hundatti gaggeeffamaadhuma jira. Biyya sana keessatti Oromoon tokkummaa isaa eeggateetu gara aduu bilisummaatti ce'a. Sabaaf sablammii faanas obbolummaadhaan waliin itti fufa. Oromoon saba biraa faana rakkoo hin qabu. Sirna faana qaba rakkoo. Ammas Abiyyi Ahmad sirna Abiyyi Ahmad rakkoo. Isa buqqisuu irratti wal ta'a namni. Mardoodha Abiyyiif kun. Hunduu wal ta'a Abiyyi irratti. Mardoodha kun. Dhagayatis. Kanaaf amma ajandaan ati ittiin uumtee ittiin nama mataa joonjessitee gaafii uummataa gaafii jiruuf jireenyaarraa qara dabarsitu hin jiraatu. Uummanni keenyas ajandaa isaa irratti xiyyeeffatee deemaa. Haala kanaan qabsoon itti fufaa. Uummataaf sagalee uummataanaa ajandaa akka waliigalaatti qabadhee dhufe kana lamaanii dhumarratti wanni jechuu barbaadu mootummaan kan jiraatu saayikolojiidhaan sodaadhaan sodaachisee jiraata. Gaafa uummanni saayikolojiidhaan bilisoome gaafa uummanni kun hin bushitu jechuu jalqabe mootummaan sun kufeera. Kanaafidha Abiyyi kan kufeeffamu. Magaala keessa bakka garaa garaatti hunduu jiru mootummaan qabu Abiyyi. Kanaafi akka waliigalaatti mootummaa qorqalbii hawaasaa keessaa bahe kanatu yeroo muraasaaf itti fufaa. Sanaa ala garuu uummanni keenya gara gaariitti baha. Gara hiree isaa murteeffachuutti baha waan ta'eef jabaannee sagalee uummata keenyaa ta'uu itti fufnaa jedheen kanumaan xumuraa.